የበላውን ሁሉ ሸክሜን ሁሉ በራሱ ላይ ተሸክሞ ነው የመጣው። ሌላ ግን እኮ መድኃኒዓለም ሳይሞት በፊት እኮ ለአንድ እኛን ለማዳን፣ ሁለተኛ ደግሞ ለእኛ አርአያ ለመሆን ነው መድኃኒዓለም ወደዚህ ዓለም የመጣ። እግዚአብሔር ቤተሰቦች nu barsiise, nu gorse. Ijoollee koo, daandii kanarra deemaa, daandii haraatirra deemaa, daandii gaariirra deemaa, wal jaaladhaa, wal kabajaa, yaa dhugaa raawwadhaa. Ijoollee koo, mana keessatti koottaa, gaatti garaa foon isii dafee nyaadhaa, dhugaa. Qaraanii irratti addabaabaayii irratti isa sinii kunoo foon kee sinii murame, kunoo foon kiyya dhiiga kiyya hambee kana isa ilaala jedheen Madaani'aalemiin ilaala. Foon amma nyaata waliin gochuudha yoo ta'e qarshii meeqa? Amma kiiloon meeqa deemu, meeqa galeeti? እሱ ግን መድኃኒዓለም የራሱ ሥጋ፣ አዎ፣ ያለ ምንም በግዢ ሳይሆን እንዲህ መስዋዕት ሆኖ መድኃኒዓለም ሥጋውን እንድንበላ ደሙን እንድንጠጣ እንዲያድለልናል። ክብር ምስጋና ለመድኃኒዓለም ይሁን። እንብላችሁ ሌላ Waaqayyo መድኃኒዓለምን ቢሆን መተ Waaqayyoon maal arganne? መድኃኒዓለምን ቢሆን maal arganne? መድኃኒዓለምን እንተቸተን ተለኔ maal arganne? Tokko jireenya arganne. Kanaaf Waaqayyo maal arganne? Maal arganne? Jireenya arganne jirra. Dhuguma duraan dukkana keessa jirre, dhuguma duraan cubbuun irratti jireenyi ergamoonni fi namni fi Waaqayyoon tokkummaa hin qabu jireenyi. Inni ergamuu ni du'e, garuu inni samii irratti erga oole garuu jireenya argannee jirra. Bilisummaadhaan akka jiraannu, rakkina tokko malee akka jiraannu, mana isaa keessa akka jiraannu, bilisaan akka deemnu Waaqayyo Madaalamin jireenya ni kenneera. Galata haa argatu abbaan keenya. Inni kan jiraate maatii Waaqayyo, inni lammaffaa Madaalamin du'e maal arganneeni? Nagaa argannee jirra. Waaqayyo nagaa hunda keenyaaf haa heeru. Nagaa argannee, maal argannee jirra? Nagaa argannee jirra. Kanaaf Wangeela Yohaannis gubbaa irratti nagaan isinii kennu addunyaa isinii kennuu miti jechi Waaqayyo. Nagaan isinii kennu addunyaa isinii kennuu miti. Nagaa addunyaan namaa kennitu kan yerooti. Addunyaan ergifattee namaa kennitu nagaa badi addunyaan kan namaa kennitu. Waaqayyo abbaan keenya garuu Madaalamin kan namaa kennu nagaa bara baraati, jireenya bara baraati, boqonnaa bara baraati. Maatii Waaqayyo kan namaa kennu Madaalamin een har'a ofii keenya nagaa booressaa jirra miti? Maatii Waaqayyo inni nagaa isaanii kenna. Ijoollee koo, gara keetti koottai, cubbuu keessan ba'aa keessan daadhaa koottai. Wangeela Maatewos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 irratti waan jedhe እናንተ ሸክማችሁ የከበደባችሁ ወደ እኔ ኑ። የሚያሳርፍ አምላክ ነው። ቃሉ ያሳርፋል። እውነተኛ አምላክ ነው። በእውነት የእግዚአብሔር ቤተሰቦች Waaqa dhugaati jechisaan nama hubachiisa. Gara isaatti yoo deeman nagaa argatan, gara isaatti yoo deeman boqonnaa argatan. Addunyaa keessatti garuu bu'aa wayii baay'ee jira. Yaa ta'u malee yaada cubbuu keessan ba'aa keessan baadhaa koottaa, gara koo koottaa, gara kootti deebi'aa, daandii dhugaatirra deemaa, waan dhugaa hojjedhaa jedheeti Waaqa abbaa keenya nu jaalatu nu barsiise kana ofii keenya nagaa ofirraa fageessaa ta'e. Uummata Waaqayyo nagaa ofirraa fageessaa jirra. Jabaadhaa kadhadhaa, uummata Waaqayyo. Warri dannee jiruun addunyaa keenya yeroo hundaa ishiin hin guuttu. Isaan kan fagaanne gara mana Waaqayyootti haa deebinu. Fedha foon keenya jenneeti mana Waaqayyootti irraa hin fagaachuu hin qabnu. Maatii Waaqayyo, fagaannee jirra. Ofumaa ofitti nagaa dhabaa jirra. Maatii Waaqayyo, nageenyi kan isaati. Liqeeffatee waayii namaan kennu. መድኃኒዓለም እኮ የሰላም አምባሳደር እኮ ነው። እግዚአብሔር ቤተሰቦች፣ የሰላም አለቃ እኮ ነው መድኃኒዓለም። አዎ፣ ሰላም አለቃ፣ የሰላም አምባሳደር ቀላሉ miti መድኃኒዓለም። Nageenyi isaa kan baduu miti. Bara baraan kan nama faana jiraatu, kan nama tiksu, kan nama eegudha waa ta'e, amma dhumaatti kan nama faana ta'udha waa ta'e jechuudha. Kanaaf uummata Waaqayyoo, ammaan keessa jirru hin yaadattan. Wantoonni garaa garaa gurra keenyaan kan dhageenyu jiru. Kana maaltu fide laata? Kana maaltu fide, maatii Waaqayyoo? Namni Waaqa isaa aarsaa ta'ee fi foon isaa firee dhiiga isaa dhangalaasee kennee gara jireenyatti kan deebise Waaqa isa, Waaqa isaan jaalatee, Waaqa isaan waamee, Waaqa gatii guddaa kaffaleef kana namni irraanfate. Waaqayyo nagaa keenya nuuf haa deebisu. Maatii Waaqayyo, nagaa keenya Waaqni nuuf haa deebisu. Kanaafis nuti uummata Waaqayyo gara Madhaanilamitti deebi'a. Inni ofii isaatii fannoo irratti nu oolee aarsaa nu ta'ee gara ofiitti nu deebisee jira. Cubbuu keenya keessaa ofitti nu waamee nu qulqulleessee jira. Maatii Waaqayyo gara isaatti haa deebinu. Mana Waaqayyoo irraa fagaachuudhaaf, fedha foonii keenya guuttachuudhaaf, jireenya addunyaa ofii dhiisuudhaan namni baay'een mana Waaqayyoo irraa bareera. Iddoo dharaa jira, iddoo garaa garaa jira, iddoo cubbuu jira, iddoo wal lolaa jira, gaarii walii dhiiba. Wantoota garaa garaa sura walii irratti fudhata. Seexana baattoo seexanaa ta'ee namni baay'een badee jira maatii Waaqayyoo. Obboleessi obbolaa irratti ka'aa jira. Wantoota jiru baay'ee raawwatamaa jira. Fagoo dha'ee miti iddoonumatu nageenya dhabeeti. Fagoo walitti dhufne wanti hundumtu. Nageenyi keenya kan boora'e jiruudha waa ta'e Waaqayyo hunda keenya kun nagaa isaanii isaa baay'ise. Abbaa nagaa fi Madhaanilamitti deebi'aa maatii Waaqayyo. Gara abbootitti fuudhaa, ergaa keessanitti himaa, bakka jirtanitti Waaqa keessanitti bu'aa, Waaqa keessan kadhadhaa, dhuguma balleessinee ta'edha. Haa illee Daawitin si'aata isaatti Daawit yeroo balleessee cubbuu raawwatu raajicha isaatti ergee Waaqayyoon akkana jedhee ilaale. Raajichi Naayiroobii dhaqeete balleessiteerta Waaqayyo sitti muufate. Waaqayyo fuula isaa sitti garagalchiise. Waaqayyo si faana ta'ee yeroo hundaa kan si eegu si tiksu. Dugda isaa sitti garagalchee Waaqayyo dugda walumatti garagalchee ulfaata maatii Waaqayyo. Dugda sitti garagalchee Daawit yeroo fuula isaa hambabaa isaa jala si teessisu yeroo hundaa kan si eegu yaa'ii keessatti sitti muufate. Badii keetitti sitti muufateera. Kanaafuu dugda isaa sitti garagalchee Daawit kan hin dhagee. Yeroo kanaatitti maal godhee Daawit? Dhuguma balleessee waan itti dugda isaatti garagalfate raawwatee ta'ee rifata. Hin ta'ee bakkilatti, hin gammade bakkilatti. Warri raftan ka'a maatii Waaqayyo rafnee irra hojii keessa waa'ee nyaataati. Warri raftan ka'a uummata Waaqayyo gammadaa gara mana Waaqayyootitti koottaa. Saambeeroo Daawit akkumatti daanaa uffatee hin kadhate Waaqa isaa. Maal jedhe dhuguma Waaqayyo seera kee keessaa ba'ee jira. Cubbuu raawwadheera. Wanta yaraa shira yaraa xaxeera. Kanaafiyyuu ati abbaa dhiifamaa fi dhiifama jedhame. Uumaa keenya yaa ta'eefinni yeroo dhiifama gaafannu Waaqayyo araara isaa ni baay'isa. Lolli isaa xiqqoodha sinin jedheera hoolota garuu hin jiru. Calin jedhe abbaan keenya. እግዚአብሔር ይመጣል ብለን ይመጣል። እግዚአብሔር ግን ጾሞ ይመጣል። አሁን እያንዳንዱ እንደ ስራው ይከፍልለታል ብለን Akkuma jedhu hunda isaaniitii fi gatii isaanii kenna waan jedhan jechuudha. Kanaafuu gara mana Waaqayyootti haa deebinu. Madhaanaalem በእሱ በቤትልን waan inni nuuf dhiyeessu abbaan keenya uumaan keenya nuti nagaa argannee jirra. ከእሱ ጋር አስታርቆናል። በፊት እኮ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ሰውና መላእክት መካከል ከእግዚአብሔር ጋር ጥል ነበር። የጥል ግድግዳ ነበር። ያ ጥል ግድግዳ እየፈራረሰ ለመድኃኒዓለም ክብር ምስጋና ለእሱ ይሁን። ይህ ብላችሁ እግዚአብሔርን አመስግኑ። እንዲህ ከራሴ ጋር አስታርቆናል። ofitti nu araarse, ofitti jaalateeti, badii keenya ba'aa hundumaa baateeti ofitti nu araarse. Gara mana Waaqayyootti haa deebinu. Ani adeemus baay'ee waan jiruuf sinitti hin dheeressu uummata Waaqayyo. Akka ergaatti garuu ilaala abbootiin seeree jiran mana amantaa sisee qabnu hundi keenya mana Waaqayyootirraa fagaadha. Sanbata yoo inni dhufee as qaddasiisaa sitti laata.